Wadhkurullaha, waa'ee Rabbii zaakkaraa yookaan Rabbiin dubbadhaa, fi ayyaami tashriiqi, ayyaama tashriiqu, guyyaa sadan macduudaatiin lakkaawamtuu taate, bisalaasati ayyaamin, guyyaa sadiitti kan lakkaawamtuu taate san keeysatti Rabbiin zaakkaraa jedha. Faman ta'ajjala تعجل في يومين. Faman ta'ajjala, namni jarjare darbatee fixe. Faman ta'ajjala, واذكروا الله، ربين ذاكرا، على رمي الجمرة، dhakaa darbachuu irratti، في أيام معدودات، guyyaalee sadan lakkaa'amtuu، بثلاثة أيام التشريق. فمن تعجل، namni jarjaree، في رمي الجمار، dhakaa darbachuu keeysatti، في يومين، guyyaa lama keeysatti namni jarjare، وفرغها في يومين. فمن تعجل، namni jarjare، في رمي الجمرة، dhakaa darbachuu keeysatti، ففرغها في يومين، guyyaa lamatti namni dhakaa darbate raawwate، بمنى، minatti، أيام التشريق الثلاثة، guyyaa sadan foon aduutti baafatamee gogfatamu، فلا إثم عليه. فلا إثم عليه. Wanjalli gaafa sana isarran jiru jedha Rabbiin guddaanii. ومن تأخر. ومن تأخر. ومن تأخر، namni turse yookaan namni xumure maal jennaan، رمي الجمار، dhakaa darbachuu، إلى ثلاثة أيام، amma guyyaa sadiitti namni taasise، فلا إثم عليه. فلا إثم عليه. Isarras wanjalli hin jiru, zikruma zaakkare yoo. لمن اتقى. هذا الجواز، هذان كلمان والجواز جائزان، هذان الجائزان كلمان بقان كل من اتقى، نما ربين صداته في يمم، مأذون لمن اتقى ربه، نما ربين سا صداته في يمم. كن واتقوا الله لمان كنين يا لما تسفتون gaafa 11, gaafa 12 dhakaa darbatanii, gaafa 13 dhiisanii galu. Silaa gaafa 10 dhakaa torba darbatama, bakka torban sana malee hin jiru. Gaafa 11 boolla sadanitti dhakaa torba torba, 21. Walitti meeqasa? Gaafa 10 wajjin 21f torba digdamii meeqa? 28. Ammas gaafa guyyaa 12 torba torba boolla sadanitti darbatama, 21tu darbatama jechuudha. 21f 28 walitti meeqa? 53. 53. Ammas gaafa 13 21 boolla sadanitti torba torba darbatama, meeqa? 21f 53 walitti 70. Dura maal isintu balleessa, kasintu baay'isaa rakkoo anati maayira. 23, 21 gizee sadii 63. Inni galeera biti. Isa gaafa duraa torbanitti yoo dabaltan, torban duraatti dabaltan, 70. Waa'ee boolli guutuu, waa'ee maalii miti amma, waa'ee amma darbatamu baruu. Boolli keessaa amma haramanii guutuu. Gaafa 17 bicha. Jamratal addunyaa isas dhiyaatu ila masjidil khayfitti isatti darbatama. Suutumaan darbatama. Gaafa 10 jamratal aqabaa, jamratal aqabaatu darbatama. Duniyaa sin jedhama, aqabaa sin jedhama. Aqabaa jechuun ayyaama tashriiqi salaasaa keessatti aqabaadha booda irra darbatama. Gaafa duniyaa yookaan immoo kubraa jechuun gaafa yooman naharii isa duwwa darbatama, kanaaf kubraa jedhame. Gaafa yooman naharii gara Muzdalifarraa dhufanutti dhiyaata, kanaaf kubraa jedhame. Masjid al-Khayfitti dhiyaata waan ta'eef kubraa jedhamaan. Duniyaa jedhama, duniyaa sin jedhama, kubraa sin jedhama, aqabaa jedhama. Aqabaa jechuun ayyaama tashriiqa salaasaa booda irra darbatama. Kubraa jechuun gaa yooma nahrii darbatama. Duniyaa jechuun masjida Khayfitti dhiyaata gaafa duraa gaafa 10. Isuma maqaa sadii qabaa jedhama. Yaa? Taaqiba? Ajjaluutu caalaadha moo turuu caala? Ta'khiiratu caala beekamaan. Guyyaa 3 achi oolanii zikrii jechuunii fi guyyaa 2 duwwaa dhakaa meeqa darbatama guyyaa 2 yoo ta'e 21 gizee 2 42 torban gaafa duraatti daballaan meeqa dhaqa 42tti 7 yoo dabalan 49 ta'a. 49 duwwa darbata goo namni dhakaa 49 duwwa darbata namni guyyaa lamatti xumure. Allahu Akbariis 49 duwwa jedha. Namni guyyaa 3 immoo guuttate gizee 70 Allahu Akbar jedha. Buluu achi bulamaa dhakaanit 70 darbatama. Qadri mislu hasal khasfi khasfi jedhamiti amma kormee isin dur taphattanu san akkana godhamee amma utubaa kanaa keessa buufama. Bira dhaabatamee darbatamuun hin danda'amu. Kan achi kan amma asitti dubbatame kuni kan warra hajjaajotaati. Innasi ashrii zilhijjaa guutuu zikriin hin eeyyamamu. Takbiiraa jechuun ayyaama tashriiqiin sadan hin eeyyamamu guyyaa 13 jedhama. Ragaan jira malee kan biraa jira. واتقوا الله واعلموا أن الله إليه أنكم إليه تحشرون. واتقوا الله ربين صدادا جد ربين قداني. واعلموا beekaa annakum isin ilayhi tusharuuna gara Rabbiitti kaafamtu guyyaa tokko na bira dhuftu jedha. Qiyaama tashriiqiin qofa keessa itti gabaabsuun qaluun hin danda'ame. Uduuhiyyaa gaafa 10, gaafa 11, gaafa 12, gaafa 13 qaluu dandeessu. واذكروا الله في أيام معدودات هو الحاج وغيره. Namni hajji hajja'us واذكروا الله jedhame namni biraas. اذكروا waawiin kun hajjiif haajjiif nama hajji dhaquuf kan biraas hin qabata. كما ذهب إليه الجمهور. Jumhuurri ulamaa hunduma qabata jedhan. وقيل هو خاص بالحج. Jedhame khaasii warra hajjii dhaqe duwwaadha jedhame اذكروا waawiin sun. وقد اختلف واللبي أهل العلم لا سيكنا قلبي فداقا بيكتولي واللبن في وقته أما ذكرين سن جدام كيستي تكبيران ذكري حج عيدي حج فقيل من صلاة الصبح يوم عرفة صلاة الصبح را غاف عرفة غاف سقلي جل قبمي إلى العصر من آخر أيام التشريق أما أخير أيام التشريق يوكان غاف كل سدي قل عصري بودات. Yawma taasii irraa jalqabamee amma 13 9 irraa jalqabamee. Waqiila min ghadaati arafata ganama gaafa sagalii arafaa irraa jalqabamee ilaa salaati asrii min aakhiri nahri amma salaata asrii guyyaa 10tti jedhame. Wabihi qaala Abu Haniifa abbaan Haniifaas kanuma jedhaa turan. Waqiila min salaati dhuhri salaata dhuhrii irraa jalqabamee yawma nahri gaafa 10 ilaa salaati subi amma salaata subi min aakhiri ayyaami tashriiq akhiira ayyaama tashriiq gaafa ila subihi min aakhiri ayyaami tashriiq gaafa 13 ganama. وبه قال مالك والشافعي قوله فمن تعجل أي اليومان caalaani kan jumhuura irra jiru ashrii zilhijjaan danda'amaadha zikrichi ashrii zilhijjaa kurnan zilhijjaa. Faman ta'ajjala ay yawmaani namni guyyaa lamaatti jarjarsee fixe humaa yoomu saani nahri gaafa 11 yoomu saalisii gaafa 12. وقال ابن عباس guyyaa iidii irraa guyyaa tokkoffaaf lammaffaa. والحسن وعكرمة ومجاهد وقتادة والنخعي من رمى نمني دربت في اليوم الثاني قيا لما فاكيزتي من الأيام المعدودات قيا للكا وامت سنة كيسا فلا حرج وانجلنجر. ومن تأخر إلى الثالث، namni gara guyyaa sadaffaatti achi xumure، فلا حرج. فمعنى الآية، معنى آية، كل ذلك مباح، sun hunduu halaalaadha. وعبر عنه بهذا التقسيم اهتماما. Egaa taqsiima kana Rabbiin guddaan maaliif lama godhe? اهتماما وتأكيدا، dubbii cimsuuf. لأن من العرب من كان يذم التعجل، Arabarraa warra jarjaranii dura galuu arrabsu jira. ومنهم من كان يذم التأخر، jararraa qe'ee si haarse moo maaf qe'ee baqatta jedhe nama turuu arrabsutu jira. فنزلت الآية رافعة للجناح، aayanni wanjala dhabamsiisuu، في كل ذلك، hunda sanaa keessatti. وقال علي بن مسعود: معنى الآية، علي بن مسعود jedhan، hiikkoon aayataa، من تعجل فقد غفر له، namni jarjarfates dhiifamaa dhifiidha gaafa 13ffaa Rabbi irra darbeeraaf. ومن تأخر فقد غفر له، abbaan booda aanee hojjetes dhiifamaadhaaf. Maaltu jennaan zammiin guyyicha akkaru zammiin ta'akhuraaf ta'ajjulaa arrabsu isinii dhiifameera, rakkoon qabuudha. والآية قد دلت، aayanni akeekte، على أن التعجل والتأخر مباحان، guyyaa lamattis xumuranii yoo ba'an, sadiis yoo guuttatan halaala. وقوله لمن اتقى معناه أن التخيير ilmaannis ورفع الإثم، أن التخيير ورفع الإثم، wanjalli ka'uun، ثابت لمن اتقى، warra sodaa Rabbii qabuuf taate. لأن صاحب التقوى يتحرز، abbaan sodaa Rabbii qabu of eeggata، عن كل ما يريبه، waan isa shakkisiisurra. فكان أحق بتخصيصه، kanaaf irra haqa qabaataa ta'e inni khassasamuuf بهذا الحكم. قال الأخفش: والتقدير ذلك لمن اتقى، kan qaddaramu. وقيل لمن اتقى بعد انصرافه من الحج عن جميع المعاصي. وقد أخرج البخاري ومسلم وغيرهما عن عائشة قالت: كانت قريش، قريشين taate، ومن دان بدينها، namni amantii isii hojjetus ta'e، يقفون بالمزدلفة، مزدلفان dhaabbatu malee، ولا يقفون عرفة. وكانوا يسمون الحمص، قريشii qulqulluu jedhamu, harama keessaan baanu jedhu, عرفة haramaa ala waan ta'eef. وكانت سائر العرب، afaan arabaa immoo، يقفون بعرفات، tabba Arafaa jala dhaqanii gaafa sagalii dhaabbatu. Jarattiin kun immoo daarii irraa Muzdalifa keessa dhaabbatu. فلما جاء الإسلام أمر نبيه، islaamummaan dhufnaan nabiyyi isaa ajaja، يأتي عرفات، Arafaan dhaqee akkuma biyyi dhaqu، ثم يقف بها، achi dhaabbadhu jedhe، حتى يفيض منها إلى المزدلفة، hanga galgala guyyaa sagalii gara Muzdalifaatti deebi'ee achi bulee, ganama يوم النحر immoo Muzdalifa irraa ka'ee مشعر الحرام tu aduun hin bahin dhaqee dhaabbate, waadii Muhassaritti gadi qajeelee dhakaa funaannatee Minatti achi ce'ee ergaa aduun bahee jechuudha. وذلك قوله تعالى: ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. Tole. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا. ومن الناس من Teknikii kan barate darasuma keenya, tafsiiras kan beeku isuma, teknikishaaliif ta'ee kan baratu dhaqee akka maaliif itti dhaala, qabiyyee bayyee isaa tachi jedhamu maal gocha akka itti dha'a, iddaan irra kaaddeerra harka itti dha'ama, naqamee harka itti dha'amee qaqayyarama, harka itti dha'anii dha'anii qayyaru. Idiin salaatan warri hajji hojjetan jedhee kayoo maal jedhama? ومن الناس من يعجبك قوله. ومن الناس، ilma namaarraa ni jira، من يعجبك، nama si jaallachiisutu jira، قوله jennaani haasaan inni haasawu، أي كلامه، haasaan isaa si jaallachiisa. في الحياة الدنيا. في شأن الحياة الدنيا، waa'ee jiruu duniyaa yeroo naannessu haasaan isaa baay'ee sitti tolaa jedhe. ويشهد الله على ما في قلبه. ويشهد الله، Rabbiin immoo ragaa baafataa deema، على ما في قلبه، waan qalbii isaa keessa jiru irratti Rabbi ragaa kooti yaa Nabi Muhammad jedhaa jedhe. وهو ألد الخصام. وهو، haala inni immoo، في الحقيقة، haqiiqaatti، ألد، irra jabeeysaa، الخصام jennaan أشد، irra jabeeysaa، الخصام، kirikiriiti، في إنكار الحق، haqa mormuu keeysatti karakkaraatuma. Rabbi ragaa kooti, Rabbiin na beekaa, sin jaalladha, diiniin jaalladha yaa Muhammad jedhaa jedhe. وإذا تولى سعى في الأرض. وإذا تولى yeroo immoo achi deebi'e من عندك si biraa yeroo achi deebi'e سعى hin deema, bareechee deema, في الأرض dachii keeysa bareechee deema. ليفسد فيها. ليفسد jennaani badii hojjechuuf فيها miila isaa keessanii yaa fasaadaa jira. Kanaaf سعى jedha, مشي معنى camalaatti naqe jedhan. سعى مشي بقصد العمل ajaa hojjechuu yaadaa deemu, nama gaaddidduu isaa laalaa deemu jechuudha. Gaaddidduun koo hin bareedamu, hin bareedu, ajaanaa hojjetana wajjiniin jarjaraa jiraan jiru jedhee. سعى jechuun أي يمشي قاصدا للفساد ni yaa badiitiif deema. ليفسد فيها dachii keessatti. ليفسد فيها ويهلك الحرث. ليفسد فيها dachii keessatti badii hojjechuuf, ويهلك balleeysuuf, الحرث midhaan namaas balleeysuuf. والنسل. والنسل jennaan hormaata horiif ilmaan namaas balleeysuuf. والنسل jennaan hormaata lubbu qabeeyyii balleeysuuf, ilma namaas ni qabata, hayawaanas ni qabata jedhan. والنسل jennaani hormaata makluuqa balleeysuuf jecha. والله لا يحب الفساد. والله rabbiin olaan لا يحب hin jaalatu الفساد badii hojjechuu. أهل الفساد منصوب بنزع الخافض. أهل الفساد. وإذا قيل له اتق الله yeroo وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة. وإذا قيل yeroo jedhame له isaan اتق الله rabbiin sodaadhu yoo jedhame أخذته isanii qabatte العزة jennaan guddinatti isa qabatte. أخذت قلبه العزة of guddisuun أي التعزية of guddisuut isa qabatti. بالإثم wanjala, بالإثم jennaan wanjalaan of guddisaa, بالإثم dilii hojjechuudhaan of guddisaa. فحسبه جهنم. فحسبه gaasaati جهنم ibiddi jabaan gaasaati jedha rabbiin guddaani. ولبئس المهاد. ولبئس waan maateen maaltu jennaan جهنم ibiddi jabaan المهاد firaasha isaa ta'uun, المخصوص النار firaasha isaa ta'uun. ولبئس النار هو المهاد inni firaasha kan isaaf ta'e waan maate. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات. Ilma namaarraa من يشري nama gurgurutu jira, نفسه lubbuu ofii gurgura, ابتغاء barbaaduuf jecha, مرضات الله jaalala rabbii barbaaduuf jecha lubbuu gurguree jaalala bitata. والله رؤوف بالعباد. والله rabbiin olaanaani رؤوف rahmata godhaadha, بالعباد jennaan gabroowwaniif rahmata godhaadha رؤوف. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. Waa balleeysuudha jedhe nama walitti naqaa, minaan balleeysaa, والنسل hormaata horiif namaa balleeysaa jechuun nama walitti naqe akka namni waan hojjetanne ibiddatti qabsiisisiise, akka namni waa wal jalaa guubu, akka namni waan facaafanne inni facaafate akkana ramanne. يا أيها الذين آمنوا. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. Yaa warri rabbitti amantan ادخلوا seenaa, في السلم jennaan islaamummaa keeysa, كافة bakkatti seenaa, walin harcaasinaa jedha. Abbaaf ilmaan, haadha mana abbaa manaatiin, obbolaa obboleettiidhaan, zarmaa zariidhaan itti seenaa jedha. Nama nan katoomtichi bal'aadha, godina guddaa qabaa, oromiyaa guddaa qabaa, addunyaa guddaa qaba. Islaamummaan aanaan isaas guddaadha, gandi isaas bal'aadha jechuudha. Isuma dabaladhaadha, naftan isin harcayina, كافة haala bakkatti taataniin tokko yookaan immoo في السلم irraa ta'e كافة islaamummaa hunda keeysa seenaa, islaamummaa hunda keeysa seenaa, garii qabattanii gariin dhiisinaa. Eenyunni waa gaafatu? Shee Huseen godina kami jettanii, godina rabbiiti ka godina rabbiiti. Darsiin kun godina kamitti qaraamaa jedhani? Godina rabbi, godinni san beeku waan ta'eef waa'ee darsii kitaaba quraanaa tafsiira kana godinni san beeku. Kan isa beeku rabbi malee godinni san beeku. Isa godina beeka malee godinni beekuu hin danda'u, aanaan beekuu hin danda'u, gandi beekuu hin danda'u, safarri beekuu hin danda'u. Godina rabbiiti. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Godina Rabbiitti gaa, godina Rabbiitti qaraasisaa jirra. Walaa tattabicuu, hin hordofinaa, hin fayyadu. Godinaani sayyamamuun isaan fayyadu. Wal qooda, Oromoon wal qooda. Iddee kanaati yoo jedhame qalbiin isaa hin gammadu. Iddee tokko tokkotu naannoo keenya ta'uu dhabee jedha. Oromoon keenya garaa isaatu xiqqoo rakkoo qaba waan ta'eef, kanaaf godina Rabbiiti. Imaana caala malee, islaamummaa malee immoo hin argamu. Udkhuluu fi silmi kaafa amala keessa. Udkhuluu, seenaa, fi silmi jennaan hojii islaamummaa keessa, fi acmaali islaamiin, hojii islaamummaa keessa. Kaaffatan bakkatti itti seenaa, hojii islaamummaa kana irraan harcaasinaa. Walaa tattabicuu, hin hordofinaa, khuxuwaati shayxaanii, karoora shayxaanaan hordofinaa. Tarkaanfii jechuun ay maqaasiida shayxaanii, karoora ibliis hin hordofinaa. إنه لكم عدو مبين. Innahu, ibliisoon kunmoo, lakum, inni isiniif, aduwwun, diina, mubiinun, ifa galaadha. فإن زللتم زللتم من بعد ما جاءتكم البينات. فإن, yoommoo, زللتم, mujujaattan, من عمل السلم, hojii islaamummaarraa, من بعد ما جاءتكم البينات, erga ifa galchituun haqaa isinitti dhufte yoo irraa mucucaattan. فاعلموا أن الله عزيز حكيم. فاعلموا, beekaa gaafa sana, أن الله, rabbiin olaanaanii, عزيز, jabaadha, على هدايتكم, isin qaceelchuu irratti ogeeysa rabbiin guddaan. هل ينظرون هل ينظرون إلا أن يأتيهم العذاب، أن يأتيهم الله. هل ينظرون, sila waa biraa eegaa jiru, الكافرون, kaafirtoonni, في عدم الإسلام, islaamummaa isa dhiisan keessatti, إلا أن يأتيهم الله, rabbiin olaane jaratti dhufuu malee biraa eegaa jiru. هل ينظرون أي الذين تركوا قبول الإسلام, jarri islaamummaa qeebaluu didan waan biraa eegaa jiru, إلا أن يأتيهم الله, rabbi jaratti dhufee dacwaatti gochuu malee, ويدعوهم إلى الدين, diinitti jara waamuu malee waa biraa eegaa jiru. في ظلل من الغمام. في ظلل, gaaddisa, من الغمام, duumessarraa ta'e keessa dhokate rabbitti dhufee sagalee ofiitiin abaluu ilma baluu kottaa'ee jechuu malee waan biroo eegaa jiru. والملائكة. والملائكة. وأن تأتيهم الملائكة, malaa'ikaan jaratti dhufuu malee waa biraa eegaa jiru. وقضي الأمر. وحينئذ, yeroo sana immoo, قضي, raawwatame, أي فرغ, raawwatame, الأمر jennaan jiruunuu raawwatame, أي الحياة الدنيا, jiruun biyya duniyaa iyyuu dhume gaafa sana, qiyaamaa ta'e ka. وإلى الله ترجع الأمور. Rabbi dhufee taasa'uun أرض المحشر itti, dachii walgahii sana irratti, يوم القيامة booda. وإلى الله, gara rabbiitti, ترجع, deebifamti, الأمور كلها, amriin hunduyyuu gara rabbiitti, rabbumatti deebisaa, islaamummaa qabadha. سل بني إسرائيل. سل, gaafadhu, يا محمد، أولاد بني إسرائيل, ilmaan ilmaa Yacquub gaafadhu, المدنيين, jara madiinaa gaafadhu. سل, gaafadhu, يا محمد. بينة. Eenyuun jennaan, أولاد بني إسرائيل المدنيين, ilmaan ilmaa Yacquub jara madiinaa gaafadhu. كم, baay'eedhaam, آتيناهم, kan jaraaf kennine jaruma gaafadhu. أي كثير آتيناهم, baay'eedha jaraaf kennine, من آية, mucjizaarraa, من آية، كم آتيناهم أي كثيرا آتيناهم, baay'ee jaraaf kennine. من kamiin آية بينة. Kamiin مفعول ثاني مقدم، آتيناهم كثيرا jechuudha. Egaa lafzii siituu lafzii istifhaamaa fakkaatti, kam istifhaamiyyaa fakkaatti, kanaaf awwala lazzam. كم آتيناهم, baay'eedha jaraaf kennine, من آية, mucjizaa, بينة, ifa galchituu taate, بين الحق والباطل, على لسان موسى, arraba nabi Muusaa irratti. ومن يبدل نعمة الله, namni jijjiire, نعمة الله, tola rabbii guddaa islaamummaa namni jijjiire, إلى الكفر, gara kufriitti, من بعد ما جاءته, erga nicmaan rabbii isatti dhufte islaamummaan, ومن يبدل فإن نعمة الله الله شديد العقاب. ومن يبدل نعمة الله وهي الإسلام, islaamummaa namni jijjiire. Walhidaayatu qaceeltuma namni jijjiire ilal kufri gara kufriitti min ba'di maa jaa'atu erga isatti dhufte ni'maan sun. نعمة الله وهو الإسلام والدين فإن الله فإن الله شديد العقاب. ربنا لا جبيسا قطاطاتي زين للذين كفروا. للذين كفروا الحياة الدنيا. زين بريفمي للذين كفروا warra kafare tokkichummaa kiyya mormetti bareechame alhayaatu duniyaa jireenyi duniyaa qullaa jiraachuun zinaa hojjechuun khamrii dhuguun baaxila dubbachuun haraama nyaachuuf ribaa olii gadi facaasanii fayyadamuun bareechame. ويسخرون من الذين آمنوا. ومع ذلك سنا وجن يسخرون نكشنا قدو من الذين آمنوا أي بالذين آمنوا ور رب التمن تكشنا قدو في أجتشو وجن أجاتو غاري تكشنا قد نجاسات طهارة تكشنا قد أكا كان لا. والذين اتقوا فوقهم. والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة. والرسول ربي كبت فوقهم جراء لدرجة كما درجة جنة ترجتين يوم القيامة يا قيامة فوقهم من فوق الذين كفروا يوم القيامة. والله ربنا لنا يرزق نياچ سمن يشاء وابا فدي بغير حساب. lakkoofsaan malee bigayri cadadin lakkoofsaan malee nyaachisattuma kenna. Kaana annaas kaana annaas ilmi namaa ta'e. Kanaafuu falaa tanzuru illaalinaa ilaa rizqil kafarati qabeenyaaf finciltoonni qaban illaalinaadha ma'anaan. Abbaa barbaade sawaa'un kaana kaafira yarzuqu man yashaa'u kaafiran aw mu'minan bigayri xisaabin kana illaalinaa. Kaana annaasu ummatan waaxidatan gaafadhu awlaada bani Israa'il is'al jechuudha siliinsa irraa utuu gatamu ammanatti gale jedhee ka'ee maal jedhe. فبعث الله النبيين مبشرين. كان الناس نمني على توحيد الربوبية توحيد الربوبية أنا خلقين نياچسانا موئين أجيسانا فيسا رت نمني أمة واحدة جنان أي ملة واحدة أمنتي دم توكتي رت تبيين أمة واحدة أي ملة واحدة كرا توكتي رت تنمني. كان الناس أمة واحدة أي ملة واحدة في توحيد الربوبية. رب رب ما خالق رازق مالك مميت محيي دائن خلق نجيس جچورت توكيچما توري لمنجر. فبعث الله النبيين مبشرين. فبعث الله ربنا لا نني ارجى النبيين نبيوت ارجى مبشرين بالجنان جنتان كان غمچيسنو بالالوهية عبادة الوهية كيست في توحيد الالوهية توحيد إله توكم الانجرو جچو كيست ومنذرين عن النار بالدرا صدات زالتان لمن اشرك به عباس كنديسي. وأنزل معهم الكتاب بالحق. وأنزل بوسي معهم جناني جررت بوسي عليهم نبينا رت بوسي الكتاب وهي بالحق جناني إيقا رقادان رت بوسي ليحكما أكا مرتيسو داف وهيين سن الكتاب وهيدا بالحق رقادان بوسي ربين قدان ليحكما ليحكم بين الناس. ليحكم الكتاب وهيين سن أكا مرتيسو في بين الناس يد المنامات فيما اختلفوا فيه. وعن جر كيزت واللبن في من الألوهية إلهي توكي مالن تهو جد غرين غرين مو لكي ربوبية رمتو تعمل إلهي برا مرممو جدن. ما الفرق بين الربوبية والألوهية؟ المؤمن الربوبية بالربوبيات والريامنو ربي رب مخالق رازق عمله شريكا قبون كيسنجي ألوهيان ربوبيان توحيد الربوبيات ربي رب معمله كان بران غبر من غبر مامور من كيسنجي ألوهيانو إلهي توكيتشتو عبدما الألوهية لا يعبد إلا إله واحد. الربوبية ربوبيانو جنان يؤمن بالربية ربي توتنا منما وبالخالقي خالق توزاتنا منما والرازقي رازق توتنا منما لا ملاحظة فيه من جهة الانفراد. خباجرها فنجروا لله لم وتكيزت كافر رسي إنو ما منيسا مؤمن رسي إنو ما منيسا. وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات. وما اختلف وللنمل فيه جناني إيقا وما اختلف وللنمل فيه أي في توحيد الألوهية توحيد الألوهية كيست وللنمل إنهم ملئ. إلا الذين أوتوه. كتابة كيست وللنمل علمي كيست وللنمل حكمي ألوهية كيست وللنمل وما اختلف وللنمل فيه وهي كيست وللنمل إلا الذين أوتوا وركنم ملئ هو كتاب تتكنم ملئ إلا متبع الذين أوتوه إلا متبع الذين أوتوه وردفا وركت وهي تكنم ملئ وللنمل من بعد ما جاءهم من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم. وما اختلف وللنمل فيه أي في الكتاب عملا وتركا كتابتك وحيك كيست وللنمل تجتشوف ديدو كيست أنيوم ملئ إلا متبع الذين أوتوه أردفا والرئيس كنم ملئ من بعد ما جاءتهم إرجع جرت رفتيكات البينات فقلتون إرجع جرت رفتيكات بين الحق والباطل كان فقلتون مالف واللبن بغيا بغيا بينهم بغيا جناني إرجع هسدي داف جتشا بينهم يدو جراتي نافي جتشا بغيا أي حسدا وحقدا بينهم يدو ولي اتمام لما فاف تقفا ولنافسو شيني قداف تقا ولنافسو أنقفتني قدسو ولنافسو لا واهي لما كيزت واللبن. وهدى الله الذين آمنوا. عالمني والدبا إنفو دقاقو وما اختلف فيه وهي كيزت ولنمني إلا الذين أوتوه مال علمي كيزت نمني واللبن جرو جد علمي كيزت عالم مسكن نمت والدبا جارمات عقيدة فلاني يا فلاني يا فلاني يا فلاني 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 نيتين جده والدبا جد أتشي كي ممال جده آي عالمتاني عالم ما دا واللبون ومنتهم مرتسو أتشي كيسا كان من الجرا كان دي الجرا مقادان قبتيتو مكان جلسة شويتين أكايا كاتو تجرا سوتو تنياتو تجرا فهد الله جد فهد الله جد فهدى الله الذين آمنوا. فهدى الله ربي تقاتلشي الذين آمنوا بلا علم وروت ما علمي قدان قباني نتي أمنا نتقاتلشي جد ربي قدان لما اختلفوا فيه لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه للعمل بما اختلفوا فيه للعمل وجدت رب ما تقاتلشي لما اختلفوا وعن جر عالما والدبن فيه إذا كيست وعن جر والدبن تجتشو في التمنوت رب تقاتلشي من الحق كتسريت رب ما تقاتلشي بإذنه بإذنه إيه يا مساتين كتسريت والروت وعن برنا من رب تقاتلشي إني تيامني خلاف ديسه يو خلاف زغاي إسي كيسا حقا من الحق جد اتدو أمنوتي ولا لا أمن ربي تكاجل جد عالم يجمع والنياتا ولودا جد إيه نيو كان التمن التججوت جنان جاهل أمن إساتو اتحق كان أمنو إسا هو كان سننجدو جد قرآن نكون بوليتو ما بوليتو في حديثين اتفقات لا يعني كون جزيهم ده عالم نتي ولا باجاهل التمن مو اتوجتا جد كتا كمتي وجتا كتا كمتي أمن جنان كتا سري تمن جد جاهل أمن كنو من الحق جد قرآن نكوني أتكون واني لالميت داميت ملي وما اختلف وللنمن فيه جنان كتاب وحي كنم كيست إلا الذين أوتوه جرم برنتو واللبن من بعد ما جاءتهم البينات إرقي فقلتنا قاجرت رفت بغيا بينهم حاسد ما بجتش يدو جرات حاسد ما بجتش إناف بجتش واللبن ورما كنمتو السيسينا رما شيوخ ما كنم واللبن جد علمي توراتي في إنجيل سنبي موسى كنم نبي عيسى كنم قرآن نبي محمد كنم كان الرت والنيات بيكتولي ساتي يجود كان ديدو. Tawraati Yahudaanis, Nasaaraanis, Muslimtoonnis aalimni isaa ishii jedhee hin qabatu jedhee إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله ربي قتيلش، فهدى الله ربي قتيلش الذين آمنوا warra amane بلا علم به utuu isa keessoo isaan beeyne warra amane itti qajeelche. Maal limaa maali jedhe ilaala adda godhe. الذين آمنوا ni fi اختلفون jara adda addaati. الذين آمنوا الذين أوتوه titti wal dhabee jedhe. فهدى الله الذين آمنوا jedhe, jarri amanan immoo itti wal hin dhabnee jedhe. Maal jechuudha? Wanti warra kennametti irratti wal dhabee jedhe. Warra kenname jechuun warra caalima ta'e jechuudhaan, qeesii ta'e jechuudhaan, jarumatti itti wal dhabee jedhe. Achii ka'ee فهدى الله الذين آمنوا jedhe, warra amane immoo Rabbittuma qajeelchee jedhe. Maal لما اختلفوا فيه isa beekaan itti wal dhabe sana itti amanu jarri immoo jedhee ka'ee hunduma isaatti amanu lakki من الحق jedhe, qixxa sirrii isaatti amanuu jedhe. Warri wallaalaan immoo qixxa sirrii isaa isa sirrii ta'e itti wal dhabanii akkana malee hin ta'u jedhan. Sheebalu keessa balu akkana malee hin ta'u jedhan. Isaan tokko immoo isaan akkana malee hin ta'u jedhan sana keessaa qixxa sirrii inni wallaalaan inni waa tokko uutuu hin taane keessa isaan barree qixxa sirriitti amanee lakki kana naa wayya jedhee itti amanee Rabbitu kenneefii jedhe. Adda addaa warri itti wal dhabaniif, warri isa kennamaniif, warri itti amanan adda addaa jechuudha. Warri kennaman wal dhabbiidhuma kennaman. Caalimni qeessonni gurguddaan, caalimni gurguddaan Islaamaa, qeessonni gurguddaa Yahudaaf Nasaaraa beekuu kennamanii irratti wal dhabanii wal kaallafuu kennaman. Abbaa Rabbi najaa baase malee. Namni inni keessan barree immoo qixxa sirrii isaatti amanuu kenname. Qixxa likkiidha ta'e eenyu jennaan jara wal dhabe sana itti marra'uu dhiise Rabbiin guddaan eenyuun ramadeef jennaan ofumaa isaatiif itti qajeelche laasa kana isinii wayya jedhe. Yeroo wal dhabe keessaa barsiisanii galan. Yeroo wal dhabe keessaa. Qajeele jedhamti. Adallaa jedhamu sana. Naadira naadirri hukumii hin qabu. Ictiqaada, hojiidha, ahkaama hundumaa, ictiqaadattis ahkaamattis. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. والله Rabbiin guddaa يهدي ni qajeelcha من يشاء abbaa barbaade إلى صراط مستقيم gara karaa sirriitti abbaa barbaade qajeelcha. Taalima jedhee qajeelaan godhuu jechuudha kanatti irraa argatama. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة Utuu filmaanni jiraate yaa jaahila amane ta'uu filachuu, jaahila amane ta'uu filachuu. Utuu filmaanni jiraate amantii keessatti jaahila amane ta'uu filachuu. ما كان لهم الخيرة من أمرهم garuu ilmi namaa ofii filachuu hin danda'u jedhe. Jaahila amane bareedaadha. Caalima kafar irraa jaahilli amane baay'ee bareedaadha. Isaan sun saree jahannamaa ta'u ka caalimni kafaran. Jaahilli amane immoo dhugumaan itti amane immoo jannata dhaqa. أم حسبتم achi geenyeere. أم حسبتم أم حسبتم silani yaaddanii isin jedha Rabbiin guddaani أي هل تدخلوا الجنة أي هل حسبتم silani yaaddanii jedha أن تدخلوا الجنة jannata seenuu ولما يأتكم ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. ولما يأتكم haala isinitti hin dhufneen jannata seenuu والحال أنه لم يأتكم utuu isinitti hin dhufneen مثل الذين خلوا من قبلكم. ولما يأتكم فتنة في الدين utuu isinitti hin dhufne rakkoon islaamummaa keessatti. ولما يأتكم فتنة في الدين utuu isinitti hin dhufne rakkoon imaana diinii keessatti. مثل الذين خلوا fakkeenyi مثل فتنة الذين خلوا fakkeenyi cinqii yookaan rakkoo warra duraan darbanii من قبلكم dura keeysanii maaltu jara tuqe? مستهم البأساء. مستهم البأساء والضراء. مستهم kan jara tuqxe البأساء beellinii fi والضراء dhukkubni kan jara tuqe. وزلزلوا حتى يقول الرسول. وزلزلوا kan yeeqaman maaliin jennaan بالافتراق في العقائد aqiidaa keessatti wal dhabuudhaan حتى يقول الرسول hamma rasuulli jedhu tokkotti. والذين آمنوا معه. مستهم البأساء kan jara tuqxe. Albaasaa'u beelli kan jara tuqxe, waddarraa'u dhukkubni kan jara tuqxe, wazulziluu kan yeeqaman, bi'uhudin uhuditti kan yeeqaman, uhuditti kan yeeqaman, uhuditti kan yeeqaman, uhuditti kan yeeqaman. حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه. حتى يقول أما جدت الرسول نبي محمد والذين آمنوا warri qur'aana dhugoomsan ma'ahu isaa wajjin tokkichummaa kiyya dhugoomsan hanga jedhanitti. متى نصر الله؟ Yoomi nasrii rabbi hanga jedhanitti. ألا إن نصر الله قريب. Alaa dhagahaa, inna nasra allahi nasrii rabbii qariibun. وحتى قيل له وقيل لهم جران جدم ألا دقها إن نصر الله نصر ربي قريب dhihoodha jaraan jedhame, dhihoodha abshiraa jaraan jedhame gaafa uhudii yookaan gaafa ahzaabii jedha. Shariin immoo ahzaabitti deebi'ee deebisee wazulziluu binnifaaqi jedha. Massatuhum albaasaa'u waddaraa'u beellinii dhukkubni kan jara tuqe, wazulziluu binnifaaqi munaafiqummaa yeeqaman. Yawma uhudin bi'an raja'at 300 munaafiqin munaafiqni 300 dhiiftee galte. Kottee si aaraa kana gizee hundayyuu ittiin tolu munaafiqamu. Yaa rabbi, munaafiqa nun godhin. Utuu agarru faasiqa rabbis nin godhin. Yoo rakkatanii akkam rakkatan illee dhiisanii galuu baruu rabbi isinii haa kennu. Faasiqummaarra dhiisanii galuu baruun gaariidha. Islaamummaa utuma isinan hojjedha jettanu, kitaaban karaa isa jettanu, balaan isinitti bu'ee maal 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 jennaan isintu barbaadame imaamummaan keessan balaan isinitti bu'ee maal gootee gaafa san dhiisanii ma galu, dhiisanii qaxxee ta'a bakka yoo galan irra bareedu isaa jedhanii quraana tuttuquurra islaamummaa tuttuquurra maal qorri hin dhaga'amu. Yaa Rabbi, nutti erge moo jarra mirkaa kun? يسألونك ماذا ينفقون. إيه. معنى هل منقطع استفهامية maal jedhameen؟ يسألونك ماذا ينفقون. يسألونك si gaafatan, ماذا ينفقون maal maal faa akka kennatan si gaafatan, garbuu moo qamadii moo nama saddaqan namoo intala moo ilma moo sangaadha moo lafa moo maal saddaqan na jedhan. قل ما أنفقتم من خير. قل jedhi ما أنفقتم lakkisaa dura bakka isinitti kennatan isinitti maa waan kennatan fuutanii manaa baatanii eessa geessitu miti jedhu quraanni immoo. قل jedhiin ما أنفقتم waan kennatan من خير من خير. Qabeenyaarraa jedhe xaqqase. الوالدين والأقربين. من خير أي من مال qabeenyaarraa waan kennatan. فللوالدين والأقربين. فموضع وضعها bakkiisii keessanuu للوالدين haadha abbaadhaaf kennam, والأقربين jennaani fira isinitti jararraan isinitti dhiyaatuuf kennaa, واليتامى yatiimaafis kennaa, والمساكين rakkataafis kennaa, وابن السبيل nama karaa deemuufis kennaa وما zakaadha. تفعلوا من خير. Wama hojjettan immoo jedhetti dabale, من خير jennaan toltuurraa immoo waan فإن hojjettan. الله به عليم. فإن الله ربنا الأناني به جنة وان سن عليم beekaadha, يجازيكم jazaa keeysan isiniif kafala. Amiiratti geessuun dhiisanii yoo manatti keessaa waa ta'u rakkoo qaba. Duruutu amiirriin godhamini kun قبل أن يجعل الأميruudha malee. Manatti kennuun hin ta'u. Manatti hin kennamu, amiiratti geeffamu. كتب عليكم القتال. كتب waajiba godhame عليكم isinirratti القتال jennaan aduwwiin loluun dirqama isinirratti وهو godhame. كره لكم. Haala isin biratti jibbamaa ta'een أي مكروه عندكم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. وعسى حقيقي أن تكرهوا isin jibbuun شيئا من القتال waanuma qabsoo jedhame jibbuun keessan haqiiqi وهو inni immoo خير لكم isiniif caalaa haala ta'een لخوف العدو إياكم diinati isin sodaataa jedha. وعسى أن تحبوا وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. وعسى حقيقي أن تحبوا isin jaallachuun شيئا من ترك القتال waanuma qabsoo ta'e dhiisuu jaallachuun keessan haqiiqi وهو شر لكم. وهو شر لكم. Inni immoo miidhaa keessan qabaa, ضرر لكم miidhaa keessan qabaa, غلبة العدو عليكم diinati isin irratti ol ba'ee fincaanaa وهو شر لكم وهو شر لكم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والله ربي يعلم ما يصلح لكم وأن سنيف تليسة بيكا وأنتم سنمو لا تعلمون إن بيتانو ما يصلح لكم وأن فايدة سنيف قبول يديوم. يسألونك عن الشهر الحرام. سقافة عن احترام الشهر الحرام وأي خبجورة الشهر الحرام جا خبجا قبدو على أربعة أرفان سن خبجورة سقافة. قتال فيه. جواز قتال فيه بقى أولو لسكيس بقى أورا سقافة بقى خبجمون قبو جدن قل قتال فيه. قتال فيه كبير. قل جديني قتال اللي فيه جا خبجا قبر فان كيزتي كبير أصل اسمه وانجلسا قدادا في الأصل أصلتي وانجلسا قدادا. وصد عن سبيل الله. ولكن قرومو لولسا كيسا خبير الاسم وانجلسا قدادا يا رفان كبجا قبو ذي القعدة ذي الهجة محرم رجب مدر ذي القعدة ذي الهجة محرم رجب مدر أرفان كبجا إيمان قتال فيه اسمه كبير وانجلسا قدادا ايوه ولكن قالوا صد العدو عدوين ديبسوتو عن سبيل الله. فرا ربي رانا ما ديبسو عدويتم. وكفر به. وكفر مرمو جرات به سبيل الله. كرا ربي توحيد مرمو جراتو. والمسجد الحرام. والمسجد الحرام جنان. وسد المسلمين مسلم توتا ديبسوتو عن المسجد الحرام مسجد حرام را مسلم توتا ديبسوتو. وسد المسلمين عن المسجد الحرام. وإخراج أهله منه أكبر عند الله. وإخراج أهله أهل مسجد الحرام أي المسلمين مؤمن باسوت منه مسجد الحرام نرى أكبر الرقداتان عند الله رب برتو زين القتال للي يممي إسجبات تسجد وانجلا ركا وانجلا ترجمي والفتنة وانجل ترجم والفتنة كفر الرقوت أكبر الرقدات من فتنة مع الرجنان من القتل من كراهة القتل جبمو لولا الرا كفرين تدقى أبوت الرقدات والفتنة جنان كفرين والفتنة كفريت أكبر الرقدات وثبوت الفتنة في الأرض لتي كيست كفر الرقوت أكبر الرقدات من كبر اسم القتل قدات الروانجلي لولا ولا يزالون يقاتلون ولا يزالون يقاتلونكم ولأنه ربيت لا يزالون جر دابتن يقاتلونكم أي لا يتركون يقاتلونكم إسني للوران دابتن احتراما للشهر الحرام جا خبجا قبو قبجنا جدن دابتن حتى يردوكم عن دينكم أما سندي بسنت عن دينكم التوحيدية أمنتي كيسا توحيد الرا استطاعوا إن استطاعوا يودن دان أنجسن دي بسنت ومن يرتد منكم عن دينه ومن يرتد نمد منكم سنر عن دينه بسبب الافتتان بهم أمنتي سارا كافر صداتي نمد دي فيمت وهو كافر فيمت كندوي وهو كافر حال ربي كفراته منافق كافر صداته أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا جرك سنا حبطت بد أعمالهم وجين جرى دنيا تساخرات تسبد وأولئك أصحاب النار هم فيها جركنا قرآن جهنمات هم فيها خالدون جرسي كيس ترقعوا دائمون إن الذين آمنوا والذين هادوا إن الذين آمنوا وحدانيتي جرتك ثم يدوغوم سن والذين هادوا جر يهودا تان وجاهدوا في سبيل الله وجاهدوا كللا في سبيل.